Waan amma namni sitti himu kana ufii keetii argitaatu. Ani kana si kadhadha. Maali jennaan, waa barachuun shari'atu karaa nu godhe akka waa barannu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam xiqqaa irratti, guddaa irratti, dhiira irratti, dubartii irratti baroomsi akka waajiba ta'e, keessattuu baroomsi diiniidha akka waajiba ta'e nu barsiisan. Kanaaf hamma taateen wanni an jechuu barbaade, waa baradhu. Baroomsi yeroo murteessu, baroomsi saalan murteessu. Waan hadha sitti maaran kana ati wanni haqiiqaa wanni si hiluufanin mucattii jabdu, mucattii hayyuudha, ka waa yoo haasofte akka itti haasoftu beektu, beekaa baxabbatta malee. Wannummaan atuu na sodaattuuf akkan kana sin naqqeeru na beekta. Akka beekaa waa baxabbattu akka an beeku beekta. Saniif na dheessita. Tokko kana. Isa lamuuti. Isa lamuu, Rabbiin fayyaa sii haa kennu, Rabbii fayyaa sii kennee, nagaa sii kennee, jaalala hawaasaa sii kennee, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waye, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa'ee fuudhaa haasa'aan jirru amma. Yoo fuudhaaf taatani isima gaafadhaa, yoo isiin tole jette anni kaa isinii hidha rakkoo. Isinu tole isin hin jettu, man dhaqaasitan deemaa garas isin sodaatanii natti haasoftanii. Lammata lamma والذين يبيتون لربهم سجدا Baroomsa si affeeru. وقياما. Baroomsa yoo si affeeru kana Qur'aana telefoonaan illee qara'uu dandeetta, qaamaan illee dhuftee qara'uu dandeetta. Amma Ramadaana kana keessa du'aa'ii goosifadhu, jabaadhu, akka Rabbiin amrii hunda sii laaffisutti, akka Rabbiin diinii duniyaan illee ossi qabutti ufitti hin laafini tana sitti hima. Mara caalaa gaafa Ramadaanni bahe ammoo mee Qur'aanuma fudhadhu qara'i. Yoo asirra deebite asirra kana ta'e jedhee sin gorsu. Maal jennaan, hin beekta waan ta'eef. Hin beekta. Wanni ati hin beekne hin jiru. Namni minaalbaata yoo si ilaale asirra si argee nama diinii hin beekne, nama yookaan namoota diinii irraa hin baane se'uun ni mala. Bakka ati baate illee waan beekuuf, gandati keessa dhalatteef warra irraa baate illee waan beekuuf, saniif kabaja guddaa si qaban. Tokko kana. Yoo kana jedhu ammoo waan badaa ati irratti argamtellee yookaan badii guddaa ati hojjettellee lafattis waan ati irra jirtu waan beekuuf, minaalbaata wanni atadha asirratti sirraa mul'atu kun adha wamaan fakkaatu, boru ammoo xabaasaa wayii jechuun gadaannisa wayii ta'ee akkasirratti waa hafan hin fedhan. Gadaannisa ummaateen akkana turte, ilmaan teessiin jettu akkana namaan jedhaa turte, akkana waan san qofa eeggadhu. Waalaikum salaam warahmatullah. Nasraa, maal jetta? Bilbilan na baasee ayyaa, abshir, rakkinni hin jiru. Rakkinni hin jiru, inshaallah. Tana sii dhaama. Tabraa akiraan taabbaati. Namaaf jettee hin gootu hin beekan. Numartuu akiraat na ofii kennaaf jennee godhan. Namatti aartee waan biraa balleessi. Yoo na aarte waan feete na godhina. Sii galaami. Nama biraallee waan feete godhi. Gin aariidhaan Khaaliqu samaawaati wal ardii waliin dhabin. Aarteetuma Rabbii keetii akka ati wal dhabdu hin fedhu. Tanuma sii dhaama. Maali jennaan, gaafa Rabbiin asirraa nu kaasuu waan hin beekneef. Aartee aarii kiyyaan diinii irraa maquu, aarii nama wayiitiin namni wayii as jalatti yookaan namni sheekaa tokko dhufee si lakkafee tokko yookaan makammaan biraa dhufee namoonni waa hedduu barreessan hin beekne. Yeroo dheeraa wanni si dallansee waan badaa si kaassa, nama dhufee si jalatti waa barreesse kana irra lufuu waan jedhu san, alhamdulillah, sanillee amma xiqqoo umriin illee deemaa na fakkaate, bibilchaatte, akka durii san hordofaan jirtu. Dur takka takka koomentii eeddee koomentii kana deebii kennaa oolta. Jarana koofiyaa Fir'aawun eessaa na fiddan? Ta Fir'aawun immoo ta Minilikiiti koofiyaan tun. Ramadaan Kariim jechuun dhuftee, maasha Allah. Tana Rabbi Ramadaanaan illee si haa ga'u. Ramadaana illee Ramadaana ulfinnaa, ka guddinnaa, ka keessatti guddattu Rabbi si haa godhu. Waan ati yaadde Rabbi si haa guutu. Akkana qabadhu ganaa keeme. Akkana qabadhu Rabbiin jala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waan ati hawwite Rabbi si haa guutu. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا ربي waan ufii waan isii yaadde yaa Rabbi naa guutiif. Rabbi katmii tee si haa tolchu. Waan ati hawwite hunda Rabbii walis si haa qabu. Biyya hajamteen illee Rabbi si haa ga'u. Rabbiin nama balaan deemu, nama si balleessuuf deemu Rabbi sirraa haa qabu. Sillee diinii ufiirra Rabbi gad si haa dhaabu. Diinii irra Rabbiin gad si haa dhaabu. Rabbiin diinii irra gad si haa dhaabu. Rabbi si haa tissu, haadha kiyya. Rabbi si haa tissu. Akkuma ati xiqqaa guddaa kabajja gootuuf, akkuma ati yoo karaa irra deemtu mataa kee qaqqabattee deemtu, an bar TikTokima kana bichaa irra yoo dhufteetiin jette, haadha Faaxee biraati asirra ol ba'a jedha baroo lafa si argu. Moo tabraa wayii kooppii mana keettee biraa baateetta ta'a TikTok yoo seentu loltu ta'a. Lafa yoo si laalan, mushurraa Rabbii tana ta kunoo ol jettee waan laalle tana. Ee, miskiina jee isheenni. Kanaaf homaa miti, kunillee inshaallah ni darba. Sunis adabnummaan sunuu jiraachuun waan guddoodha. Rabbiin fayyaa sii haa kennu. Waan si miidhaa, waan si rakkisaa Rabbi sirraa haa qabu. Jazaakumullah khair. Allahumma salli. Mee namuu dhufee da'awaa si godha. Namuu dhufee si gorsa. Kunillee dhufee waa sitti hima. Mee shari'aa keessaa wanni ati ufii keetii gaafattu wayii. Mee carraa sii kennee si haa dhaggeeffadhu. Maali jennaan, carraa tana baay'ee namaa kennuu kana hin barre namni kenna baay'inaan. Uf bichaa namatti cuucuu malee nama hafuura baafachiisuu kana hin beeknu. Kanaaf mee ati shari'aa Islaamaa irraa waan ni bara yookaan ammoo wanna fakkaata yookaan ammoo hawaasni na jala jiru haa baru jettee gaafattu yoo jiraate mee. Na gurguraa, hin gurguramu namni. Natti heerumsiisaa jedhi barreeffadhu. Maal jetta? Na gurguraa gizeedha kana timaatimii shunkurtii na se'a jedha jedhanna. Itti meera natti heerumsiisaa jedhii barreeffadhu jee, sirreeffadhu jee, sirreessaa hin sirreessinaaf rakkinni jiru. Mee wanni ati gaafattu akka shari'aa Islaamaatitti wanni ati gaafattu mee? Ambaa baanii ijoommata kanaa dura waa gaafachuu illee barbaadu, waa haasa'u illee barbaadu, ma diinii teenna ta'an diinii irraayyuu jechuudha, amantii irraayyuu waa haasa'u illee waa dubbachuu illee barbaadu, dhiifa manaa godhaa. Maaliif jennaan, ana asirratti isiin maraattuudha, arrabaa deebii deebistii kana dubbatinaan jedhan malee, namni hanga kiyya obseef hin jiru. Keessattuu ijoollee amantii Musliimaa keessa waliin teennu, waliin jirru yoo laaltanii, nama tokko miti, lama miti, wallahi commentii kiyya mee zim jedhaati mee jala seenaa laalaa, ni argitanii jechuudha. Galgala gizee boqonnaa qabdan zim jedhaa jala seenaa laalaa, namni hanga isaanii na arrabsu hin jiru. Gizee jala gabbu'anii ilaalan, wallahi takka ijoolleen masqalii baadhatanii commentii badaa na barreessan hin jiru. Takka masqalii baadhatanii jechuudha. Commentii badaa na barreessan hin jiru. Yoo jala gasseentan raayyama jala jira. Yoo jala gasseentan Qur'aanuma jala jira. Yoo jala gasseentan Zoomima profileii yoo jala gasseentan bar. Wayi yoo nama takka taatee yookaan lama taatee, bar tun takka lama tun maraattuudha jettee bira tarta bar. Gizee jala gasseente ta haadha tiyya taatu, tan ummaa tiyya taatu. Tan groupiin isii, wannoon isii jala jiru hundi waa'ee Zoomiidha, waa'ee sheekotaa Raayyaa Abbaa Mancaa yoo ilaalan, kun akkanatti quba kan akkanatti ol qabdee, yaa Rabbi nu keessatti fuula akkana hidhattee, commentiin isiin barreessitu ammoo jechuudha dudda si kuta, bakka si hadheessa nafse maa jechuudha. Dhugaa Rabbii hanguma asirra taa'u kanatti osoo namni ana ta'uu baateetiin ni beektan, ijoollee hedduutu amantii Musliimaa tana keessa bahee kafaree itti deebi'ee waa hedduu ta'ame jechuudha. Namni asirra ani haamee fi commentiidhaan deebii deebisuufi malee hedduu obseef, dhugaa dubbachuudhaaf. Ka sheekaallee narraa haasa'ee jira, ka qeesiillee narraa haasa'ee jira, diqqaanis guddaanis narraa haasa'ee jira, hedduun obseef ani. Ani warra commentii jala kana barreessu, warra waan takka takka barreessan, guyyaa takkaa iyyuu irra kaa'adhee illee ilaalee hin beeku isaan. An akka injiraaniititti akkana baasee achi darbeetiin dhiisa. Rakkoon qabu. Amma moderator osoo kennee, TikTokii kee jala seentanii jettanii, follown kiyyaaf blockiin kiyya wal qixa. Follown kootii fi blockiin kiyya wal qixa. Maaliifu, tokkoffaa ganda namaa aaree inni obsitaa bar, nama wanni hundi daangaa qabdi baaba. Obsitee, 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 obsitee cadhiftee guyyaa tokko maybe aaree wayii ganda namaa tuqa. Ani wanni an ofirraa eeguu jiraate amantiidhaa fi ganda. Ganda namaatiif amantii namaa tuquma inumaan fedhu. Hawwii kiyyallee miti. Wayi ganda namaa tuqaa aariidhaan. Wayi amantiin tanaayyuu waa dubbadha afaanii aaree, wayi afaanii waa nabaati. Wanni obsi hunduu daangaa qabaa ka jedhuun ofirraa blockiin godha. Yoo laaltan silaa anadha yoo xiqqaate nama 700,000, 800,000 qabu TikTokii waggaa 2ti jechuudha. Wanni blockitti ofirraa blockuuf maal, inni bakka hin feeneef ofirraa block. Garuu isaan ammoo arrabni isaaniitiif jechoon isaanii wallahi baaseen bakka keessattuu ijoollee amantii Musliimaa. Ani azaaba haa seenu. An kiyya azaaba haa seenu, rakkoon qabu. Garuu isaan warri jahannata, qulfiin jahannataa harka isaanii jirtu, osoo waa barreessuu baatanii na jalatti. Ani isaanuma gorsaa kan kiyyaa rakkoon qabu, tiyyaan lubbuu takkaan azaaba seenaa bari yoo azaaba illee ta'e. Jaannatallee yoo ta'e. San Rabbitu harka qaba. Hundi keenna dalaggaa teennaan arganna. Waan asirratti argannuu miti. Akka nama takka lama sadii jedhee afur jedhee baratee ji'a 11 baratee 12ffaa irra wixxeetii mana barumsaa fudhatuutitti wixxeetiin keenna gaafa mataa kanaan laadii gad seennee jechuudha. Wixxeetiin keenna guyyaa san malee asirratti ka qaraasisus, ka sallamsiisus, ka sallamus, kan qara'us hin beeku. Maal akka boru isa eeggatu, maal akka godhu. Maybe Rabbiin yookaa isa ka azaabaa godhee ana ka jannataa godhu, ta jannataa naa godhuu danda'a, Rabbiin naa araaramuu danda'a. Hin beekamu jechuudha. Namicha nama 99 ajjeese iyyuu Rabbi araarame miti anaa miti jechuudha. Rabbi gafuurur rahiim. Garuu gaafa ati waa dubbatte jechuma takka asirratti yoo dogongorte guddaan kunillee akka ati lamuu deebitee garuu amantii saniyyuu as gara hin galle si godha. Guddammaan kunillee jechuudha kan silaa waa beeka jedhanillee jechuudha. Ani koomentii namoota ijoollee xixiqqoo xixiqqoo obsuu ni danda'a. Garuu kan namoota gurguddoo kana obsuu hin dandeenye hedduutu jira. Wallahi namoonni sheekaa Rabbi si haa balleessu. Yoo jala seentee ilaalte abbaa kiyya ta'a nama guddaa quraana qaraasisa. Madarasaa darasoota hedduu wali qabee Rabbiin dhabama si haa godhu. Maalirra Rabbi dhabama na godha ni hatee ni hamadhee zinaa dalagee Mulqadhee sitrii kiyya bahee qullaa deemaa jira. Maal godheeti wanni Rabbiin dhabama na godhuuf Rabbi dhabama Rabbiin akka kadhatuuf inni. Moo yoo kolfe yoo taphadhe yoo wanna jedhe maal inni. Gizeen kee dhumte maaliif beeka gaafaan dhaladhe beekaan gizeen kiyya dhumte gizeen kiyya jiraatte badaa isaaf galee badaa isaa taa'aa jira moo maalitti beeka waan horataa jira. Jeennata seenu barbaada jaannata isaa kiisii kaatee qulfii jaannataa natti akka hin kennine gaafan isarraa barbaade. Gaafan jaannata seenuuf qulfii jaannataa naa bani jedhe akka natti hin kennine. Yoo jala Miira keessaa bahi. ammoo Miira keessaa kanaaf bahi, miira ani keessa. waallee dubbachuuf waallee haasa'uu wallaani kana irratti hin barbaadu baabaa wanni isin hin jedhuuf saniifi. Wallahi macarrashaa suuraa kiyya kaayatanii baabaa dhiifama tana isinirraa dhaabadha. Suuraa kiyya kaayatanii maqaa kiyyaan iimoo banatanii zuumii keessa dhaqanii Achi jechuudha laala iskireenshuuti godhanii geengoo irra maranii haadha faatee jedhanii laala iskireenshuuti kaatanii an takkaa zuumii seenee hin beeku ani. Durallee gizee dura quraana qara'aa ture tokkollee waggaa 3 dura iimoo tiktokii wasaappii keessatti reekoordii qabnee asraa asraa qaraanaa qaraana malee takkaa iimoo gabbu'ee hin beeku ani. Maal godhanii maqaa kiyya irra geengoo maranii Tiktokii fidaniiti irratti xiyyaa qabanii maalan najisaa najisatuyyuu wanna jedhe moo maal inni. Bar akka nama takkaa yahuudaa bakka nama masgiida Rabbii gubee yookaan Qur'aana Rabbii gubee wayiititti nama laalanii jechuudha. An Rabbii kiyyaa fi kaleessa hiddi an keessaa baheetu bakka an keessaa dhufe santu bakka jabduudha. Ammas sodaa Rabbii kiyyaatiif wallahi haadhaaf abbaa kiyyaallee sodaadheetii miti ani. Yookaan maatii kan koollee sodaadheetii miti. Rabbii kiyya ol aanu kana jechuudha kan boru waa maal itti himaa san sodaa fi cadhisa malee akka binti zuumiitii fi ummu waliid ummu maal ummu maal ummu maal warra jala kanatti shahaadaa salawaata narra buusanii miti. Isin jala gizee dhufan salawaata buusanii mi ana jala gizee dhufan salawaata waan birootiin buusanii jechuudha. Eh? La bakka sanii wannaan sochoosna jedhanii jedheera bargaaf duraa namicha dhufe san rakkannee. Fayyadadhu geeffadhu utuma deemi yoo sitti rafe. Jazakallah kheer. Waa lama sii dhaama. An wanni yaada kan kee sirraa fuudheef isuma kana dhaga'uu barbaadeeti. Maali jennaan rakkoo hiddaan buqqisan malee Muka hiddaan buqqisan malee mataan hin gogu, rakkoo sababa isii beekan malee hundaan sirrooftu. Wanni si gaafadheef illee kanuma. Isa keessaa waa lama arge, waan an amma si gaafadhe keessatti. Inni tokkoffaadhaa osoo ka kiristaanaa yookaan ka kaafiraa na arrabsee womaa natti hin fakkaatu. Osoo ammallee ijoolleen xixiqqoon daa'imman na arrabsitee womaa natti hin fakkaatu. Namni guddaan abbaa amantaa yookaan ammoo ijoolleen silaa amanta jabduu jedhan baarreeffamni isaan barreessan sadarkaa guddaa nama geessaa. Kana sirraa fudha. Kuni ulfaata. Ammoo asumarratti wanni si gaafadhu namoonni kun haa abaarsa ta'u haa arraba ta'u abaarsiniif arrabni garagaraa min beekta. Gowwaa siin jechuuf Rabbi si haa balleessuun adda be. Gowwaan salphaadha sima jedhe haala jiru hime yoo qabaatteef illee yookaan ammoo sirra kaa'e. Rabbi si haa balleessuun ammoo abaarsa. Haa si arrabsuu ta'u, haa si abaaruu ta'u. Sii galaami? Haa waan fedhe ta'u. Namoonni kunniin hal waan lubbuu isaanii dubbatan moo diinirraa bakka bu'anii yookaan Qur'aanaaf hadiisa himan si fakkaata? Quraanaaf hadiisa keessa bar osoo Rabbi haa balleessu, Rabbi haa buqqisuu nu jiraatte baba, wanni nama dallansiisu hin jiru bar. Ittiin amannaa hin cadhifna. Maaliif akka Oromoo soomni Dhuguma beeku si gaafadhe. Salaanni 5 ta'u, soomni 30 ta'u itti amanneetiin itti fayyadamaa jirru kana Rabbi si haa balleessu, si haa buqqisuun odoo hadiisaaf Quraana keessa jiraatte ittiin fudhanna. Dhuguma beeku si Kun ammoo bar gaafadhe. bar isuma kana bar akkuma dheengadda Sheekh Amiin Sheekh Roobeen Ustaaz Baya wannoodhaan jedhe sani, namni kun nama namni jala deemee diinii barataa jiru waan ta'eef, ani maaliif ganda namaan arrabsu jedha amma baaba? Maaliif amantii namaan arrabsu jedha? Yookaan takkittiin amantii kiristaanaa yoo arrabse yookaan Ortodoksii arrabse waa irraa hir'isaa? Hin hir'isu. Yookaan ganda takka yoo arrabse waa irraa hir'isaa? Hin hir'isu. Maaliif jennaan, nama 500 gubbaa kana jiru keessaa namni 100 maqaa kiyyaan deemee akka waliin arrabsineefi. Akka ganda namaan arrabsine. As taa'ee, teessoo kanarra taa'ee ganda barbaade daakuun danda'a. Maqaa Jimmaatiin koo TikTokii banattee na arrabsiti. Maqaa Arsiitiin, maqaa kutaa Harargee, Jimma, Wallo, Wallaggaatiin jechuudha. Arrabsuu ni danda'a. Garuu maal ofirra sodaadha? Maqaa kiyyaan deemanii ganda walii arrabsanii asirraa wal fixanii tan akkas taate san jedhanii maqaan akkanarra as hin keennedhaaf. Kanaafan ofirraa ol cal'ise. Akkuma san namni waa barsiisu, kan gizee jala gadi buutee laalte kunoo barattoota wali qabateetiin aliif baa barsiisu kun gaafa si jala dhufee Rabbiin bakakkaa sitti haa roobu amma geette. Hay. Bilooki jira bar, follow na godhee ka'ee sanuyyuu bar follow na godhee na hordofa. Maalirra follow na godhe dura? Follow kana gaafa nama gootu bar waa irra follow nama goota bar. Follow na godhee, like fa naa godhee ka'ee na arrabsaa bar. Muuziqa man gadhiise kana like naa godhee ka'ee dhufee na abaara. Hay, maaltu irraa hanqate? Wanni ani irraa hanqisitu jira? Yoo ani irraa hanqisu jiraate, akka achi garagaloo barbaade as garagali jedhee akka as gara waan lubbuun isaa feetu ajajachuudha akka nama uteela seeneetitti. Yoo ani shaashii ofirraa qabaachuun kun isa gube, mulqadhu, mataa qullaa wayyaa, jabaadhu naan jechuu qabaa jechuudha. Like naa godhee ka'ee, follow naa godhee ka'ee, namni guddaan kun Rabbiin bakakkaa sitti haa buusu amma geette. Hay, maal irratti dura maal irra like naa godha, maal irra follow na godhe? Haye, jazakallah khair, barakallah fiik, ulfaadhu, galatoomi. Anamma waa lama qofa siin jedha. Tokkoffaa irratti ka takka dhugaa jirtu si hin mormin, takka ta dhugaa sii kennee dabruun jira. Si dhiisiitii nu dhiisanii hin jiran. Nu. Commentii jala yoo seente, commentii naa barraa'u yoo namni 150 waan gaarii barreesse, namni lamaaf sadiin ka 150 san ka hadheessu wayii barreessa. Ka eenyummaa kiyyas nan beenne, ka maalummaa kiyyallee nan beenne. Arrabni hin jira, hin jiru hin jedhu, ka namni sheekaallee ka waa tuqu hin dhabaman jedhu, garuu sheeka bakka hin bu'u. Ka Islaamaallee Islaama bakka hin bu'u, uf bakka bu'a malee. Tan akkasumatti dhaabee sii bira dhufa. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, Rasuulli dubartii 11 fuudhan. Lamaan ni xalaaqan. Sagal ni turte. Lamaan xalaaqamte keessa waan irra xalaaqamte yoo si hime waa heddu. Ammaan gabaabseetuma irra deemu barbaade. Dubartii tana takkatti isii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam fedha ofii guuttachuuf kaanii ka fuudhan hin jirtu. Illaa maal malee, dubartii haganaa keessaa ta ijoollee fuudhaniif ta dubra fuudhan Aashaa qofa. Aishaa qofa. Tuuwanoo fakkeenna Khadiijaan waggaa meeqa turte gaafa Rasuulatti heerumte? Waggaa 40. Rasuulli waggaa meeqa ture gaafas? Mucaa dhiyoo tana si kaasu san, mucaa san achiin bahu jaanu. Rasuulli waggaa 25 alayhi salaatu wassalaam. Kun amma jara kana waggaa 60 jetti ilaal. Tanatu amma na arrabsaan. Dhiisi sin jedhe. Achi ilaalin, amma ana waliin haasaa attaa bar. Dhiisi. Amma sa'aatii kana Sheek Riyaadin qofa waliin haasa'e, itti dhiisum tokko ilaalini. Abbaan fedhe waan fedhe haa barreessu. Anamma jala kanatti illee waa barreessanii bar. Ka si qeequs kanaa qeeqaarullee hin jira jala kana. Noomaa ka qeeqaaru hin jira. Deebiillee kennuuf. Sababiin isaa hoo jennaan, telefoonni kiyyaa TikTokii ofii banadhe na fakkaate, itti tolu haa dhaggeeffatu, itti toluu baatu haa lixu. Barreessu dadhabee dhiisa malee an kanaaf wannaa isaa hin dhaga'u. Haqiiqa. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa Khadiijaa fuudhan umriin isaanii 25, isiin 40. Ammas haadha ijoollee afurii fuudhan Rasuulli. Ummu Salamaa yatiima afurii guddifti. Sanuu yatiima kana gargaaranii guddisuuf fuudhan. Dhiirti ammaa tanaa hoo nama gargaaramuu hin fuuti, gariin isaanii, maraa miti. Isaan keessa ka Rabbi sodaatuuf ka uumamaan aadaa fi duudhaa safuu eeggatullee ma jira. Mara walitti qabee waan jedhu an namaan. Mee haadha ijoollee afurii yoo fuudhan Rasuulli maal irraa argatan? Yoo isiin irraa waa argatte malee. Isin Rasuula argate moo Rasuulatu isii argatan waan ofii? Rasuulatu argate. Isin Rasuula argate. Maaf jedhe? Ijoollee afurii yataamaa irraa baatanii laal. Rasuulli wanni fuudhaniif haadha yataamaati, armallaadha, araamila ni gargaara jedhanii gargaaruuf fuudhan. Rasuuluma kana munaafiqaan waan jette beektaa? Wanni Rasuulli sagal fuudhuuf, aan amma afaan waan san nan qabatu miidiyaa irratti. Kanaaf fuudhee jedhan. Isa xumuraati si dhiisi ana dhiisi, Rasuulli Rabbii maqaa gaariin arganne jechuu barbaadeeti. Maadhaa qaala aanifaa jedhan. Way Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam barka Rabbi irraa dubbatee, wahuwa alladhii wamaa yanxiqu anil hawaa ka Rabbi jedheen sanii bar. Isaa fedha ofii irraa guyyaa takka dubbatee hin beekne sani. Takka jedhe. Lammaffaadha. Odoo argatee, odoo arganii, warra Rabbiin hamatu ummanni kun. Warra Rabbiinuu waa jedhu jedhaatu oolan. Hin dhaban malee. Maadhaa qaala aanifaa jedhan Rasuulaan alayhi salaatu wassalaam. Romaan, welcome Roma, akkam, nagaa fayyaa jirtu? Telefoona keessan naa ergaa, isin barbaadee isin dhabe yoo dhiyoo tana Roomaa. Kanaaf yoo jechoota namootaa jala deemne waa hedduu bada. Anuma yoo laalte, haala kiyya yoo laalte, diinii qabachuu hin dandeettu. Minaalbaat haala kiyya osoo hin taane diinii animu yoo laalte malee. Namoonni kun martuun amma dhufee follow si godheemi, like si godhe, deebi'ee Rabbi si haa balleessu jedhe. Amma nama kanaan ammoo uzrii kaa'uu beektaa? Follow godhuu san, like godhuu san bu'aa isaallee hin beekne. Follow godhuu san akkaataa isaallee hin beekne. Miidiyaa kana fayyadama isaatu hin beekne. Ima tuttuqe, tuttuqu kana inuu si miidhaara seeyaaraa inni yoo san si galaara ati hin beekne, wallahi dhugumaan jedha. Utuu si miidhuu barbaade silaa sirraa iyyuu deeffata, hin beekne. Namni kana fayyadama hin beekne waan biraa irraa hin eegu. Tokko.